السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. حديث أبا هريرة قباس كيست نبي محمد الرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربنا كان جد جدا أعددت لعبادي الصالحين قبل تنتي يورت لي تولشي كرفيسي قبيسي جرا ما لا عين رأت وانت كا اجد لنا ما أرجيهم بيكني بريدنا في ميدقنا في فايا نعمة جنتك يسجر ولا أذن سمعت وانت كا قري لنا ما أجيهم بيكني ميدقنا سقلي يدلو بريد الرا ولا خطر على قلب بشر وانت كا سموت لنا ما من لدن آدم إلى آخر رجل يولد في الدنيا نبي الله آدم الراك أبيها قافة آخرة أمورنا ما الدنيا تنقبت لته وانت كاس سمون لنا ما تكا يدي تلمامتيهم بيكني قبروتتي يا جنتك يا ستي قبي سجري جنني بيا قدج جنة ربين هركو فيتين خلقي وأن أتشك يسجر قوتو نعمة قص أددات قرآن في حديثني رسول ربي كما تمن قبأسي نبرا أكبه جنني تأسيف جتش نمني لبوتك كتيلة من أفو فمنكني ديقة أنقلاسي فون أفيج إجري جرا زيت تدربمي جنة سنفر إن الله اشترى ربين جنة سنين لبو إلمنا مرة بيت جنة تقرقري ربي جنتك أنا ربين قبيسي كرفيسي لفاقبة أعدت قبي فمتيت أمورم تجرتي جنة قبيسي كرفيسي لفاقبة ربي جنني وانت إسيكي سجر نعم الراء أكا علماء جددتي إرقدي آنة همم ملي إرأو الآن إساء لن تستطيع عقول البشر جنني بيقد جتاء والجين قدن إساء بل إن إساء وان إساء كيس سجرو إساء إسي خلق إقفته بيك جل في علاء جنني أمن جرتي جنني مخلوقة أمم تجرتي زلالمي اتففتي زلالمي كن هجم جنجه إلهي قفته بيك أبد مقالان قدام كن بيجي قدتش كوني هلاوان قبا هلاوان سنكيسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم هلاسا قياك ياما أكدت لك أنيبا أصو مدينة جيران دنيا قبا ويتا صحابة إسانتي همن آتي باب الجنة إرقى سراط أتشي قد أمري بلبل جنة في فآخذ بحلق الجنة حلق يوكين وأن أكا قبيك وبرتي قد أن بلبل رتر الرافة مفكاتك دنيا كان جنن اللي إسراك قدر الرأيك أبا بلبل جنتا قد تشاولي تشوفهم وفيتيني بلبل سان لحاج الرسول ربي كان اتبوبه سيدا فيقول لي خازن الجنة وارديان جنتا نتيجة للبي من هذا أين يكون نانجل أجلا فأقول محمد أني محمد جل أجلا فيقول مرحبا بك أمرت بك بقى أفتي أنا هارفو سجلا ملي إلمنا ما كمجلا أكم بني أججم نيتري سيني جدان نبي محمد بلبل جنتا قد تشويتن يلا بنن فأخر ساجدا ويتمسن سجود أبو أجل الرسول ربي سجودا قالت ربيك يا جنتنا جئسه بلبل جنتنا جلا بنن فأخر ساجدا سجود قد أبو أجل الرسول ربي صلى الله عليه وسلم بلبل جنتا قدانا حديثة كوكيستي ربي لب محمد أمتك كدي الرسول إن مصراعي بلبل لما كولدت تشوف أو إساء لما ولدت تشوف مسن الدفجين إساء كما بين مكة وهجر أو كما بين مكة وبصرة وفي رواية كما Kamaa bayna Makkata wa Himyar. Adda fageenya ibsuuf riwaayaan gosa sadiin dhufte. Riwaayaan gabaasni gosa sadiin dhufe kun guddinaa fi bal'ina balbala jannataa ibsuuf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam biyyoota gargara adda fageenya isiin Makka irraa qabdu fakkeessan. Hadiisa tokko keessatti kamaa bayna Makkata wa Hajar ay Bahrain. Makkaa fi haga Bahrayni adda fagaatadha Rasuulli. Hajar jechuun Madiina taqa'u fi Bahrain, biyya Bahrayni har'a jedhamtu keessatti tan argamtu. Adda fageenyi balbala jannataa Makkaa fi haga Hajar yookiin Bahrayniiti yookiin kamaa bayna Makkata wa Busra, takka adda fageenyi haga Makkaa fi biyya Busraa jedhamtuuti Rasuulli Rabbii. Har'a satalaayitiin gubbarraa wayita kaartaa ardii kaasu adda fageenya biyyoota lamaan Nabi Muhammad fakkeessan kana saayinsiin qorannoodhaan irra gahee kiiloomeetirii 1273 dhufe. Makkaa fi Hajarillee, Makkaa fi Busraallee. Nabi Muhammad yeroo san meeshaa ittiin ardii safaranii kiiloomeetirii ittiin safaran hin beekan qaban ture Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kana wajjiin dogongora tokko malee, hanqina tokko malee, kamaa bayna Makkata wa Hajar, adda fageenya Makkaa fi Hajar adda fagaata yookiin Makkaa fi Busra adda fagaata. Kiiloomeetiriin jara biyyoota sadan kanaa tokkocha ta'ee argame. Balbaloota jannataa guddittii tana erga seenan booda balbala 8tu jira. Balballi kun akka hadiisa keessa Rasuulli Rabbii himan, inna fil jannati 8 abwaab. Inna fil jannati 8 abwaabin. Jannata keessa balbala jannataa 7tu jira jedha Rasuul. Balbala jannataa 8tu jira jedhan. Jannata keessa inna lil jannati hin jenne Rasuulli, jannataaf hin jenne, jannata keessa jedhan. Erga seenan booda kama qaala Ibnu al-Jawzii في كشف المشكل في الصحيحين كتاب جدو كيسة تكلف كائت. عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: حضرت مجلسا وصف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. سهل بن سعد وانجل قاف tokko teessuma Nabi Muhammad ta'anii akkaataa biyya jannataa wayita isaan himan argadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaafsan wayita himan balballi jannataa 8, jannata keessa balbala jannataa 8tu jira. Takka san keessa yuqaalu lahu Baabu Rayyaan, Baabu Rayyaan jedhamuun beekamti. Laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun, warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawma alqiyaamaa sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. فإذا دخلوا أغلق، يجري ألسينا بلبل أجمان شفما، لا يدخل أحد غيرهم، جرى مالي نمني تكو ألقلو هندن جل الرسول صلى الله عليه وسلم. باب الريان جتشون، الريان جتشون dheebuu baasaa osoo hin taane dheebuu bahaadha. Innumti kamatumti isaatu dheebuu bahe. Likathrati al-anhaar, laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u, takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti, takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti, laga aananii ka dhangala'u, laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. Wa anhaarun min khamrin, laga farsoo. Farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaa wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta'as jirtu malee orjinaalli isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun, biyyi sun, Baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa. Warra sooma soomu wayita jedhamu ulamaan islaamaa warra sooma waajibaa soomu qofa miti, warra Ramadaana qofa soomu qofa miti, warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte warri Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokko miti. Nama soomni isaa hojii fokkattuun, jecha fokkataan, haasawa fokkattuudhaan, ma'asii adda addaatiin laaqamee fi nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himanitti soome tokko miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn al-Jawzii rahmatullahi alaihi Kashful Mushkil fi Sahihayn kitaaba jedhu keessa mujallada sadaffaa irra dubbatanitti Moggaasni balbala kanaa kenname baabu saa'imiin hin jedhamne, balbala warra soomuu hin jedhamne. Maqaa hojiitiin hin moggaafamne, maqaa galata hojiitiin moggaafame jedhe. Ulfinaa fi sharafarraa akka keessi namaa kun amanee dhugoomsee keessi namaa kun achitti dheebotu bakka san gahuuf garaan isaa rarra'ee dharra'u moggaasni balbala kanaa kenname baabur rayyaan. Bakka kanatti nyaata caala dheeburraa dubbatame. Ulamaan Islaamaa tanwiir keessatti aalimtichi beekamaan akka jedhetti wanti bakka kanatti nyaata caala beela caala dheebuuf dubbatamee fi biyyoota addunyaa tana gubbatti harki guddaan lafa oowwaa ta'uu wajjin sa'aatii dheeraa soomuu wajjin akkasuma xabi'aa yookiin amalli namaa beelarratti obsuu ni danda'a namni dheeburratti obsuu hin danda'u. Dheebuun sooma keessa Ramadaana keessa dhuftee nama dhooytu namarraa gad hin calliftu namarraa gad hin teessu keessa kana nama nyaanyaatti. Beela caala Ramadaana keessa sooma keessa ka nama miidhu dheebuudha. Kanaaf dheebuudhaan galata wal fakkaatu qopheesse. Garuu dheebuu wayita jedhu jannata baaburrayyaaniin keessa wanni nyaatan ka biraa hin jiru jechuu miti. Irra hojii mul'ataa ifa galaa ta'etu mul'atuuf galanni isaa kan qalbii namaa itti dheebottu isa ta'eef baaburrayyaan balbala hulaa namni dheebuu itti bahu isiinuu ofii isiitiifuu dheebuu baate jedhe. Baaburrayyaan sooma caccabaa, sooma bototaa, sooma maasiyaadhaan laaqame, maasiyaa adda addaatiin faalame warri kun hin argatu. Soomni sadihi tokko nyaataa dhugaatirraa sooman sun gadi bu'aadha. Soomni lammaffaan kan maasiyaarraa soomani kun giddu galeessa. Soomni guddaan ol aanaan kan waan rabbiin hin ta'in hundarraa sooman. Waan rabbiin jaalanne, waan rabbi hin feene hundarraa soomanii alladhiina saamu dunyaa dunyama tana guutuu soomanii wa afxaru fi al-aakhira aakiratti faxaran aakiratti furan. Soomni sadarkaa kana qaba. Warroota sooma kana soomee akka rabbi jedhetti akka rasuuli rabbi jedhanitti soomee badhaasa guddicha baaburrayyaaniin guyyaa qiyaamaa gammachuu guddoo akka rasuuli rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam lisaa'imi farhataani. Namni sooma oolu gammachuu lama qaba. Gammachuun takka duniyaa jirti takka ammoo aakiraa jirtiidha rasuulli. Ta duniyaa jirtu farhatun inda fixrihi wayta faxaru xabi'aa namaa nyaataa dhugaatitti gammadu takka. Lammaffaa gammachummaan duniyaa gubbaa sooma isaa nagayaan xumuree fixuu osoo yakka adda addaa ittiin dalayne osoo dhukkubsatee jidduutti hin kunne argatuu soomee bakka silaa akka rabbi fedhetti geessee sa'aatii itti faxaru gahuudhaanuu ni gammada duniyaa gubbatti. Gammachuun lammaffaan guddoon ol aantuun urgooftuun gammachuu guyyaa qiyaamaati wa farhatun inda liqaa'i rabbihi wayta rabbi isaatii wal gahee gaafa san soomni shafa'aa namaa dhaabbatu alqur'aan wassawm yashfa'aani lilcabdi yawma alqiyaama soomaa fi qur'aanni guyyaa qiyaamaa gabrichaa manguddummaa dhaabbatan akka rabbiin jahannamitti isa hin darbine rabbitti warwaatanii akka inni jannata seenu dhaabbatanii xabaqaa ta'aniif jedhe rasuulli rabbii abukaato sallallahu alaihi wasallam. Yaa rabbi jedha soomni manactuhu الطعام والشهوات فدي أدد في نيات إسا أرك فشفعني فيه أنا ما في جدي ربي كي نما كان أكيد بدل سين أنا أقول لك صوم لي وياك يا ما الله أكبر. ويقول القرآن يا رب منعته النوم والشهوات في أدد إسا أوجي الربا إسا أوجي فشفعني فيه ربك يا مجنتاك يا نرك إبلي الله أكبر. نبي محمد صلى الله عليه وسلم بل آسك أنا نم أرجت ربي نهتاسسه ورجو ياك يا ما شفع ما في قرآن أرجت ربي نهتاسسه دبيتك كتين أمراء نمني سبب إبي الدداتيف يوكين إبي من قدماتيف صوم صومو هندندين رمضان صومو هندندين باب الريان إنسان دنداء إيني دنداء أقوم هدويسك كيسر رسول ربي دبة صلى الله عليه وسلم نمني ويتبي جرو ويتفياك أبو إباداتك وجبيسو قاف بيجرى ديمه تكان إبن في يرو إني فياك أبو إني دلقات رسال إسال أرجي أكما إني ويتفياك أبو ويتبي جرو ويتنقاياك أبو Akkas akkuma inni dalagu sanitti Rabbi isaa galmeessa jedha Rasuuli Rabbi. Abshiruu yaa ahlal mardaa, yaa warra dhibee gad isin dhiisuu dide, isaan qabamtanii hospitaala jirtan, mana keessa jirtan, sooma soomuu dadhabdanii guyyarraa nyaachiftan, akkasuma immoo warri dulloomtanii umriin keessan dulluma keessa seenee osoo garaan keessan rarra'u, osoo garaan keessan dheebotu Ramadaana soomuu dadhabdan, abshiruu bihaadha alhadiis, hadiisa Rasuuli Rabbi amma himan kanaan gammadaa. Isin ofiin dinne, Rabbumatu sirratti murteesse. Baaburrayyaaniin isinillee warra Rabbiin milkeesse wajjin seenu teessanii. Nu hunda keenya warra baaburrayyaanitti wal argu Rabbi nu haa taasisu.